يا مد بكم شأني يا حواسا تجاجلا سبا مد بكم برسيسا سينا دحسنا سبسا برسيسا سينا دحسنا سبسا بقالوا رفتيه طول قمني سيمن الكالي قمني سكنوا فنه الدقي كلامني سكنوا فنه الدقي كلامني سكنوا فنه الدقي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kabajamtoota hordoftoota fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Baga Rabbiin guyyaa irraa kanaan walumaan nu gahe jechaadha. Har'a barnoota keenya barnoota fayyaa irraa kutaa 91 irra jirra. Kunis kutaa 91 irraa ka lammaffaadha jechuudha. Ka dabre 91 sun tokkoffaa jedhama. Har'a 91ffaa irraa lammaffaa irra jira jechuudha. Biikka jedhamu sanitti. Maaliif gaaf garii gartee gaa mukuma tokko bakka lama sadii faatti addaan murree dabarsuudha qabna. Kanaafuu barnoonni keenya kan irra jirru har'aan tana akkuma dabre akka beektanii kutaa 91 keessatti muka maal jedhamu dabarsine. Muka Qur'aana keessattis dubbannaan isaa dhufe, hadiisa keessattis dhufe sani jechuudha. Kami yoo jenne, muka shajaratul kaafuur takka shajaratul kiina jedhamu. Muka gartee akka afaan Oromootti baarzaafii yookiin baarsaafii jedhaniin kana, kan wanni isarraa baafamu gartee kaafuur jedhamtu, isa urgaawaa matummaan isaatu urgaawu, ka gartee gaa hapheen isarraa tolfamtu, wanni isarraa bahu sun kaafuur jedhamu. San keessa irra jirra. Kanarraa baarzaafiin yookiin baarsaafiin maal fayyaddi, muka akkamii hogguu jenne, muka kan mana qorichaa keessaa akkaan guutee jiru jechuun farmaasii yookiin seedaliyyaa akka afaan Arabatti isa jedhamu fa'aa keessa hedduu baafamee waan adda addaa irraa tolfamee jiru jenne. Kanarraa muka kan irra jabaa mukammaasis laydaadhaatii maqaa hedduu qaba jenne. Shajaratul hummaas ka jedhamu, shajaratul kiinaa takkaahuu kaafuur inni jedhamu muka nuti irra jirru kana. Kana barnoota isaarraa hanga barnoota torbaa dubbannee dabarsine dabanne, yaani lakkoofsa torbaffaa irratti dhaabne. Gaarii. Faayidaa immoo inni kun qabu hedduu hedduu waan akkaan guddaa ta'eef, muka akkaan bu'aan isaa jabaatu waan ta'eef, akka gaariitti bu'aa akka irraa buufattan, akkuma gartee egaa barnoota ammaan duraa hedduu dabarsinerraa hoo namni meeqaatam lakkaawanii hangam beekne itti fayyadamee itti waliis fayyadee jiru sanitti, har'as kunoo kutaa 91ffaadha ka lammaffaa keessattis akkana kunoo inni saddeeteffaadha. Barzaafiin maaliif dawaadha yookiin bahar gamoon hoggaadha jenne, maaliif dawaadha hogguu jenne, istinshaaqu bukhaari awraaqil kiinaa yufiidu fi halli mashaakil iltihaabi ashu'ab alhawaa'iyya. Ammaas isa kana bishaanit danfisanii hafuura isaa san gartee yookiin yoo aara isarraa ol deemu san akkasitti ulachuun, nama diifamni qabe, ka funyaan gartee furriin irraa yaatu, keessumaa yeroo qabbanaa faa keessatti kanuma aara isaa san akkanatti yaani aarfatuun jechu, bishaan gartee bishaan san ulachuun hedduu waan kana namarraa kuchiisu jecha. Rakkina yaani furrii namarraa yaatu takkaa nama cuccufamee jiru kana kana dawaa diifafaati jechuudha. Kunoo bifa gartee bishaan danfisanii bishaan san suuta suutaan bananii waa afaan cuqqaalanii fa'aa waan gartee itti danfisan san aarasa akkasitti kan oolatoon hedduu waan gartee diifafa namarraa bahuu dide fa'aa kan nama cuccufe kana namarraa kuchiisu jecha. Kunoo kana inni saglaffaadha. Mukni kun maaliif bu'aa qaba baargamoon yookiin baarsaafiin maaliif bu'aa qabdi oguudha jenne. Zeetul kiina mutahhiru liljuruuhi walquruuhi xilaa'an. Zeenni muka kanarraa baafamu amma dura isin garsiisaati gartee gaa barnoota dabre keessatti zeeta ani shaayii waan adda addaa karraa tolfamee jira. Hedduu gaa zeenni isaa afaan dachii rabbii guutuudha. Zeenni isaa maaliif dawaadha yoo jenne madaa qooruu didde madaa turte tahaarayaa jiruh quruh hogguu jedhan cufa qabata. Akkasuma ammaas wal huruuq ibidda nama gube gubaa ibiddaa ankooluma qofa beektaan se'ati ankool jedhanii waan nama diban san garte kunoo kanaas akeekkadhu laa zeeta kana. Namni madaan isaa isa qooruu dhabde ati teetii fayya qabda ka madaa'ee madaan isaa waan biraa taatee jira ka gubate ka kanuma asii gartee gaa waan biraa keessa jiru jira. Kunoo zeeta baarsaa fiidhaa yookiin bahargamoodhaa fidaadha. Madaa madooyte gubaa gubatte kana waan qulqulleessu jecha. Akka gartee dafee dhinu ka godhu ammas akka wanni adda addaa jirmiin adda addaa raammoon adda addaa namatti isin dhalanne ka godhu jecha. Kunoo kana. Ammas inni kurnaffaadha bahargamoon maaliif dawaadha yoo jenne zeetul kiinaa yamna'u tasaaquxa sha'ri. Ammaa zeenni baarzaafiidha yookiin bahargamoodha maaliif dawa yoo jenne rifeensa namaa jabeessa kan ciccinne godha jechuudha. Akkuma zeeta kaan dibatanitti mataa diban zeeta kan jabaate akeekkadhu. Maaliif bahargamoon isiidhaatu muka jabaa ajaa'ibaati. Muka kaan ol dheeratu muka kaan samitti kutu kana tahee diimtuu haa taatu adii haa taatu kana malee gosa adda addaatu jira wayii kunoo rifeensa mataa kan ciccinne godha kunoo kana jechuudha. Inni 11ffaadha nuti xiqqeessina jennee jirra. Inni 11ffaadha zeetul kiinaa yustakdamu fi ilaaji ruumaatiizim. Zeenni baargamoodha maaliif dawaadha yookiin baarzaafiidha yoo jenne wanni dawaatiif nama jilbi dhukkubu nama humneetiin dhukkubdu goggoginaa fi qabbanarra takka ictiqaalu rukbateyni jedhaniin afaan arabatti roomaatizim jedhan san ictiqaalu rukbateyni namni jilbisaa qaaqaa juka jilbisaa addeemu achi deemu dhukkubbii kanaa himatu dhukkubbii humneetii himatu haa dibuu kanaaf dawaadha. Maaluma akka heddummeesse dhukkuba gartee egaa humna namaa dhukkubsu nerfii qajaan kana maaluma akka heddummeesse kun asii aajaa kun achii kun miilaan deemuu dadhabee kunoo akeekkadhu akeekkadhu yaalma namaa fakam min insaanin intafa'a bimaa dhakarnaa gayra marra hangam hangami namni gartee itti fayyadamee kan akkatti himaa jirru kana alhamdulillaahi rabbil aalamiin bilisummaa ajaa'ibaa jechuutti beeki alhamdulillah kunoo itti dalagatuu qofa dhageeffadhu kunoo kana ammaas inni 12ffaadha zeenni baarzaafiidha maaliif dawa yookiin bahargamoodha yoo jenne zeetul kaafuurii nuqaxu minhu tufiidu amraada ri'ati sharban. Ammaa zeenni baarzaafii yookiin bahargamoodha wanni dawaatiif dhab godhaniituma waan dhugan keessa shaayii keessa takkaa isuma gartee gaa bishaanuma adii dhab godhattee yoo kadhuydu taate dhukkuba sombaatiif dawaadha. La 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 dhukkuba guddaa biitirraa iyyatu kana gartee useetuma suutuma xiqqishoo dhab irra godhatte maa guyyatti dhabii tokko qofa dhuyne. Ati asumaa fiitaamin D qofa gartee gaa'ee fiitaamin D sirraa irru naan je'anii maarree sirraa irru naan je'anii dhageeffadhu fiitaamin D kanas fudhadhu. Duuba kunoo nama rakkinni sun dhab godhaniituma laal. Ijoollee xixiqqoollee fiitaamin D jedhaniituma kanatti buusaan oolanii kunoo Kana gaa yoo viitaamina inni qabu waan inni qabu zeeta xayyaar jedhanii waan inni keessaa baafamaa jiru waan ajaa'ibaati san gartee gaa namarra dubbatuun bu'aan qabdu faayidaa akka itti fayyadaman qofa namaa himu. Kanaafuu dhukkuba sombaatiif dawaadha akka shaayiitti itti dhugi rakkina sombaa qabda yoo siin jedhan. Kunoo shaayii faa wajjin xiqqisho akkanumatti keessa buufadhu jecha. Zeetuma isaa takka baalli isaatis akkasumatti akka shaayii dawa qunceen isaa akkasi ammoo zeeta isaa dhab godhadhu shaayii faa wajjin dhugi yookiin bishaanii wajji. Inni 13ffaadha. Insha Allahu ta'ala hanga 16tiin geenyee dhaabna. Maaliif jidduutti dhukkuba adda addaa hunda isinii ibsine. Inni 13ffaadha. Zeenni kun maaliif dawaadha yoo jenne zeetul kiinaa yufiidu annuqatu minhu linniqris wanni inni dawaatiin maali yoo jenne akkasuma dhukkuba gartee keessumaa harka namaa hiiteessee xiqqishoo namni gartee huccuu fa'aa uffachuu dadhabuuf san kuni dhukkubuma humnaarraayi niqris dhukkuba jedhaniif dawaadha. Dhukkuba gartee warra ba'aa gurguddoo guuree warra hammaalummaa akka afaan arabatti jedhanii gartee waa meeqaan jiruun gaa waan naman goone hin qabdu waa meeqa baadhatee taabame takka halkan waardiyaa dhaabbatee waa meeqa taa ture keessumaa gara boodaa humneetiin itti jabaatti. Kuni zeeta baarzaafiidha. Bakka feete taa'iitii ajajadhuuti zeenni baarsaafii biyya Awurooppaa, biyya Faranjii, biyya Arabaa hunda keessa isuma guutuudha. Bitadhu akkasitti itti dhugi. Dhukkuba humnaatiif dawaadha. Kana inni 14ffaadha. Zeenni baarzaafii yookiin bahargamoodha maaliif dawaadha yoo jenne zeetul kiinaa yufiidu humma tayfood. Zeenni kun ammaas laydaa waliigalaatiif duraanuu maqaan isaa shajaratul hummaa jedhama. Muka laydaa irra jabaa muka laydaadhaatiif dawaadhaati. Baarsa yaani baala isaa dhugi, quncee isaa dhugi, kuno kana amma zeenni isaa akkuma shaayii keessa namni waa buufatee dhugu takka waan takka keessa bishaanuma keessa buufadhuuti dhugi dhab lalla xiqqishuma dhab itti godhadhu. Humma tiifood jedhan san tagartee mallattoon siidhaa yani alamu fil ma'idaa jedhan haakimman yani garaacha mallattoo hedduu qabdi. Laydaa gubbaa tanaa namni naguma qabu ka keessi nama laytu. Gubbaan qaamni namaa qabbanaawa keessa keessumaa halkan nama galti. Mallattoon siidhaa laalaa gartee qochumaadha garaachaan nama fiddi. Qaamni illee gartee waa xiqqishoo nama oowwa haa taatu keessaan oowwa gubbaan qabbanaawaa ta'us kana malee ta'abuun aamuun wa'iyaa fil jismi jedhan qaama namaa dadhabbii dadhabbii waan biraa nama fiddu. Dhukkubbii mataadhaa ta nama fiddu. Duuba akkanaa wajjin fuqdaanu shahiyyaa jedhanii nyaata gartee gaafta namarraa fedhinnaa nyaataa namarraa kochiiftu layda akkanaa tana finniisa xixiqqishaa qaamarraa nama baaftu nama garii garaan ni goggogaa garii immoo garaan isaa ni yaasa kanaa wajjin dhukkuba akkaan gartee yani hamaadha layda hamtuu mallattoo meeqaatam qabdu tanaafis dawaadha kunoo laydaan gaa gosa hedduu qabdi. Daawud faan kitaaba isaa Bughyatul Muhtaaj fil Mujarrabi min al-Ilaaj ka jedhamu keessatti toora diidamii mookkanaa kana dubbatee waan qima hin qabne yani laydaan gaa gosa hedduu kitaabban cufti kanuma qabanii kanaafuu kunoo dawaa laydaati gosuma feeteenuu haa taatu xiqqishumatti dhugee alma namaa. Namni gariin gartee gaa ani ifii nagee qabaateedhaaf kun meeqaatamee jira namuu kasaa jalaa qabatanii beeynaa namni gartee gaa dantaa qabu dhukkuba fi jalumaa qabatee takkaa ka nama fi rakkina nama fi akka gaarii fayyadamu qaba. Kana bira kunneen inni 15ffaadha. Inni 15ffaadha. 15ffaa lakkoofsa 15ffaadha. Qatyaadha eeggadha. Lakkoofsa 15ffaadha. Bahargamoo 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 maaliif dawaadha? Gurra keessan as qabaa dhageeffadhaa namni gartee namni waa beeku namni bu'aa fi beeku namni gartee dhageeffadha. Lakkoofsa 15tti zeetul kiinaa zeenni bahargamoodhaa maaliif dawa yoo jenne yufiidu jiddan fi maradi zuhrii wamaa adraaka ma zuhrii dhukkuba tokko Dhukkuba hamaa addunyaa irratti biitirraa iyyaa ooltu. Dhukkuba zuhurii jedhaniin. Takkaa'uu yufiidu fi maradi al-afranji aw habbi al-afranji. Zeenni bahar gamoodhaa wanni dawaatiif maali yoo jenne lakkoofsa 15tti dhukkuba hamaa duratti irraa yeroo dheertuu irraa dhukkuba zuhurii jedhaniin takkaahuu finniisa biyya faranjii keessa dura argame ka jedhaniin habbala faranjii ka jedhaniin akka afaan faranjiittis maqaa adda addaatiin kayaaman syphilis ka jedhaniin san maqaa adda addaatiin yaaman Mayo Clinic ka jedhan honoo dhukkuba syphilis jedhamu san isa saniif dawaadha. Dhukkuba akkami dhukkubni kun ogguudha jenne? Dhukkubni gartee zuhurii jedhamu kuni dhukkuba akka maariteedhaa jechuudha. Dhukkuba finniisa qaamaan nama facaasu, waan akka finniisaa qaamaan nama facaasu, dhiiga namarraa yaasu, funyaanirraa, afaanirraa, qaama namaa balleessee kan yeroo teenya tana keessatti as kunoo biyyuma nuti jirru biyya gurguddoo karaa tana keessatti mana haakimaa keessatti hedduurraa qorannaa isaarraa nama adda addaa hunda dhukkubsataan achi dhufe kana qabaa jedhanii irraa laalan syphilis qabaa kana kana qabaa jedhanii kalaalan maaliif jennaan hedduu biyya faranjii keessatti yookiin biyya Awurooppaa tana fa'aa keessatti ummata bakka biraatiin dhufeetu dhukkuba kana hedduu qaba jedhanii la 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 masaakiina biyya Afriiqiyaatii fi biyya adda addaatii laga meeqa qaaree karabbiin bishaanirraa hambise hunda karma dhufe kana ka dhalaadhaa ka dhiiraa maal dhukkuba qaama saalaa hundaan finniisa hunda gan nama gadhiisee rakkina adda addaa nama fidu ol baafneetu isin garsiifna. Addunyaa irratti gaa dhukkuba beekamaadha. Haa ta'u dhukkuba uummata kanaa fidefaa jedhanii hedduu namarraa qoratan. Dhalaa dhalturraa qoratan. Dhukkuba kanaa jira kana kana jedhanii. Dhiirachitti gartee mana haakimaa keessa jirtu. Amma kanaa nuti keessa jiru tana keessatti. Maal jedhanii dhukkuba haaraa jedhanii ni banu. Dhukkuba haaraa biyya Afriikaa afaarraa takkaa biyya adda addaarraa gartee asitti uummanni fide jedhanii. Akka kunoo gartee gaafannee dhukkuba akkanaa kanaa jira tanarra akka iyyuu jiranii jedhanii. Kun immoo nu biratti la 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 la. Dhukkubni isaan akkana jedhan kun dhukkuba bara dheeraa yoo xiqqeessine bara 500 achi jiru. Bara 500 achi. Egaa argame. Eessatti argama kajaan? Dhukkubni kuni biyya gurguddoo adda addaa keessatti keessumaa hoo durri bakkatti argame eessa hogguu jedhan Xaaliyaan fa'aa akkasuma kun gartee gaa'anii kun Ameerikattis akkasumatti maqummaan kunuu maaliif gartee syphilis ka jedhan kuni eessarraa fuudhameeti maqummaan kunuu yaamame hogguu jedhan dura mallattoo isaa akkumaan jiru kana mallattoo hedduudha qaba dura mee dhukkubni kuni mallattoon isaa hedduu qaburraa dadhabbii qaama namaatti fidaa, laydaa namatti fidaa, akkasuma ammaasiis mizaana namaa yookiin madaala namaa qaama namaa gabbuusaa, rifeensa namarraa fixaa, humneetii nama dhukkubsaa, odoo ju'uutuu cal namaas godha, qaama namaa kana hedduu balleessa. Hedduu balleessa. Nu garsiifta Abdallaa ta'a. Duuba kanaafuu dhukkubni kuni fuqdaanu dhaakiraa jedhan mallattoo gartee odoo juu baza bazaa nama godha jechuun namni odoo juu waa doomammaan itti dhuftee odoo juu dhukkubni onneedha odoo juu akka nama maraatee faa nama godha. Yoo xiqqeessan baratti gariin haakimanii hoggaadha dubbatan kitaaba fayyaa keessatti nama 12 miliyoona faa ka kanaan qabamee du'u fi ka gartee gaa kanaan qabamu jidduu hangan takka faani gaa kacaan. Duuba dhukkubni kun mallattoon isaa akkuma jennu kana alaamaa mallattoo hedduu qaba. Finniisa xixiqqaa tokko qaamaan nama facaasa keessumaa qaama saalaa takkaa'uu arrabaa yaani qaama hundaas wal gayaa gaaf garii bakka gariitti nama dhufaa. Irra hedduu maaliin yaani inni kun dabra guujan walqunnamtii saalaa kana qaburraa kun kaan iyyoo gartee gaa wajjin walitti ida'ame karuma nagayaa kanaanuu haa ta'u waan hedduu kara kanan dabru. وهو مرض معد جدا. Yantaqilu bixariiqi littisaal jinsii walii galaan gara gartee egaa walitti hidhamuu namaatiin dhukkuba dabru tokko akkuma adii kanattuu nama qaburraa kaanitti ka dabru keessumaa ammas warra gartee egaa ittisaal jinsii famawii jedhanii biyya kunoo faranjii tana faa keessatti warra gartee egaa afaaniin ji'uu fi walaa waan adda addaa ka jiru kana kanuma gartee egaa kuni bal'inni isaa waan biraatii hooyi warra qaburraa namni dhukkuba qabu gartee egaa kaan irraa kaan dabru ammas gara duyda duubaa faadhaan gartee egaa walitti hidhamuurraa dhukkuba dhufu jedhanii haakaman hedduu dubbatan. Kanaaf maqummaan isaa kunuu maalirraa fuudhame yoo jedhan Haakimaa namticha gartee egaa Xaaliyaan tokko wallisaa isaanii beekamaa maqaa isaarraa fuudhamee Sifliis ka jedhamu takkaa'u mara Faransii jedhanii ka gartee egaa dhukkuba biyya Faransaa keessattis hedduu dura argame bara 1530 keessatti chifaatti argame jedhan laalba yaani waan asii asii kan ta'in jechuu bara bara 1530 keessatti dhukkuba argame amma asitti amma as amma dhukkuba haaree tokko jira jedhanii bakki duratti argame eessa yoo jedhan kunoo biyya faranjiidhaa keessa jechuu biyya Awurooppaa keessatti dura argame. Kana maqaan isaa maal jedhama? Wahoonoo min anwaa il-judrii jedhan maaritee namni beeku gosa sanirraahi takkaahu biljudri al-aziim jedhan maaritee guddoo jedhaniini qaama namaa waan balleessuuf dhukkuba sanirraa tahe inni. Kana dhukkubni kuni dhukkuba beekamaadha biyya gurguddoo adda addaa kana keessatti biyya faranjiidha yaani Ameerikaa biyya adda addaa hunda keessatti beekamaadha. Kanarraa gartee akkuma jenne kana Daawud faan hoggaadharraa dubbatu dhukkubni kun eessaan dabra hoggoodha jedhan. Kunoo akkana jedhee dubbataa bara. Daawud amma jennu kun nama Kan isaan amma dhukkuba amma argame jedhanii akkatti irraa iyyaa jiran kun bakki irraa dhufelleen bakka biraati ka biyya gurguddoo tana keessa jiran kun dhukkuba biyya gartee Awurooppaatti beekamaadhaati jenne siflis dhukkubni jedhamu suni. Daawwufaan abbaan taskiraadha nama akka jiraadhatti bara 1007 du'e bara yookiin shanii jedhaniin Shawkaani faa kitaaba isaa aalimni islaamaa Badruxaalii ka jedhamu keessatti bara 1007 du'ee jahi jiraarraa bara 1000 arra eessa jirra bara 1441 jirra bara yoo xiqqeessine bara 433 dura du'e inni noo kitaaba isaa kachiin dura katabame keessatti yoggaadha dubbatu dhukkuba kanarraa dhukkuba biitti magartee egaa akkatti irraa iyyitee amma dhufee jedhan kana akkana ja'anii bara yoggaadha dubbatu dhukkuba kanarraa yoggaadha himu kitaaba isaa Bughyatul Muhtaaj fil Mujarribiin min al-Ilaaj ka jedhamu keessatti akkana jedha yoggaadha irraa himu Alhabbul Afranji jedha la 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 firii faranjii jechuun finniisa dhukkuba finniisa hubuub jedhanii mitiire kana ka biyya faranjii keessatti argame wahuwa alma'ruufu bilmubaarak dhukkuba gartee gaa tafaa'ulan jedha tafaa'ulan bi gaarii damboobuu yookiin gaarii yaaduudha jecha oguu inni itti dhufe mubaarakii qabe dhukkuba nagayaa qabe kaja namni rabbi nagayaa godhu jechuudha sanitti isa yaamamaa ta'e wahuwa maradun radii'un Dhukkuba akkaan hamaati sa'rin qaama namaa keessa ka dafee faca'ee qaama namaarra wal gayu yufsidu dama wanni inni balleessuu dura dhiiguma olii gadi irraa nama dhiiga namaa balleessee achiin dhiigni diimate olii gadi olii gadiin ibidda fakkaate lallallallalla eessa daawud gaafni kana jira ogeessi fayyaadhaa ka islaamaa huunoo makkatti du'e daawud landaakiin bara 1007 ka du'e yoo ol guddifne ka saddeeti jiru jira achii gadi shanii ho'i ka shookaan faan dubbatu seenaa isaa keessatti nama ogummaa fayyaa tana rabbiin akkan kenneef. Kanaafuu duuba kunoo dhukkubni kun ka qaama namaa balleessu alaatil ghidaa'i jedha. Yani karaa nyaataa waan adda addaa meeshaa qaama namaa hunda ka balleessu watatu taduufu fiihi alquwaa jedha. Humniti namaa hanguma xiqqatti kalaaffattu jedha. Wa awwalu maa dhahara haadha almaradu dhukkubni gartee biyya faranjiidhaa takka alhabbi alafranj ka jedhaniin kuni turri gaafni inni mul'ate fil qarni thaamin jaarraa saddeetiffaa keessatti. Waqad ammat bihi albalwa hedduu balaan isaa wal geessee jirti وهو يعدى بمجرد العشرة wajjumaan galuu wajjumaan jiraachuu irraa nama dabraa. Shiraa jechuun akkatti namni hojii. Wa asra'u maa yaf'alu dhaalika aljimaacu. Irra hedduu Daawudiin kana jaabara irraa arraamti. Xiqqeessinu ee dhukkuba bara 500 dura jiru bara. Achirra ka fagoodhaa jechuudha. Sii galee? Duuba kanaafuu irra hedduu waan dafee nama jajjarsuu dhukkuba kana yani aljimaacu jedha. Walqunnamtii nama dhukkuba san qabuun karuma nagayaatiin dhukkuba san qabu walii daamnaan dhiira dabra meeshaa dhiiraa balleessee qaama namaa kana gartee egaa bakka adda addaa balleessee hedduu kana mee mallattoon isaa maali jennaan Daawud kitaaba isaa Bughyatul Muhtaaj fil Mujarrabi min al-Ilaaj jedhu kitaaba kan bareedaadha ogeessi fayyaa tokko kitaaba san qabaachuu qaba. Gaariin nama gartee nama wallaanna jiru dhukkuba namaa qaceellotti hin beeka jechuu yoo barbaadde fa'aleyka bibughyatil muhtaaj fil mujarrabi min al-ilaaj kitaaba kana bitadhu ati namni hamilee jabduu qabdu ka ifi fayyadeetiin ummata fayyada jechuu irraa qabdu ummata bu'aa buusa jechuu irraa qabdu kitaaba san bitadhu la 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 yoo karraa si dhibe yeroon jiraattu ana akka bishaanii godha gariin nama afaan yoonaaniiti afaan maarreedhaati jaa abbaa abdallaa faa gaafadhu gaa Si galee? Kanaafuu dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Kunoo wanni kun walaamatu jedha Daawud. Mallattoon dhukkuba kanaa an yakbura watastad yani watastadiira an yakbura wayastadiira watashtadda humratuhu wayunazzifu dama jedha. Inni akkuma finniisaatti siin dhufeetuma gurguttatee yani diimatee dhiiga gad lakkisa jedha. La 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 dhiiga gad lakkisa. والرطوبة مع التحاب وحكة يعني jiini adda addaa dhiigni adda addaa sirraa yaa'a qaama nama nyaatuudhaan wajjin hedduu jira yeruma tanaas hedduu dhukkuba akkaan jira la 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 kanaafuu dhukkubni kuni dhukkuba akkanaati baalli yani zeenni bahar gamoodha bahar gamoon zeenni siidha dhukkuba kanatti dhuganii waan akkaan dawaati. Biyya faranjii keessaan dhufe asitti wallaana jee namni meeqaatam dhufe asitti daaraa ta'e meeqaatam. Asitti afaan wallaalee mana haakimaa dhaqu qorataniituma yookiin maraammaraa jensan maraammaranii kabiraa uuy je'ee namni maraatee asittiin if wallaana jee ka dhufe bar meeqaatamee Asi dhukkuba biraatiif firraa biyyuma teenya na galcha achitti wallaanamaa jee laaf baal tokko galuu deema beeka. Baal tokko jedhanii muka nyaatanii jira miti. Muka dingatanyaa jedhanii jiru. La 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 maal gaafata gaabbaan Abdullaahi faan addunyaa akka alamaatti wallaansa ajaa'ibaa waliin ga'e mana haakimaa gubbaa tanatti nama afaan bareedaa Oromoo kana dubbatuuf. Kunis jala taa'ee namni afaan keenya duraan hin beekne ka afaan keenya duraan Oromoo faa ta'e afaan wallaale afaan Oromoo afaan Oromoo baradhaa. La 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 afaan kee baradhu. Afaan keetiin si himee maman qabu jajjabaadhuu baradhu dhiisinaan dhabu gaafa duraa gartee afaan nama biraa gabrummaa waan nama goote naman goon hin qabdu. Afaan Oromoodha akkuma Habashaan dhabamsiisuu barbaadde sanitti abbaan gariin ifiifuu dhabamsiise jecha ilmaan fiilee barsiisuu dhabe. Biyya namaa keessa ka deeme ka biyya faranjii dhufe afaan faranjii malee hin dubbatu. Gaddee mukatti nyaata nyaatu hin beeku Oromiyaa keessa gad bu'ee. La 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 la. Kaasii biyyuma ollaa teenyaa tana dhaqe biyya goggoyduun ollaa teenyaa tana dhaqees asuma afaanuma biraa dubbata. Ka biyya Arabaa dhaqe nuu gaa eesh qultaa malee nuun dubbatu. Takkaadha ifi wallaalle takkaadha. Takkaadha. Afaan Oromoo kunoo dhabamuudha yaada. Osoo qotihoo tahee mogolee dhahaama jee bakkeessa qabu. Meeqaatamii afaan ifii kana balleessuu barbaade dhibbarraa dhibba dubbachuu qabna. Afaan keenya barannee kana maddiidhaan afaan adda addaa barachuudha qabna. Kanaafuu wanni jennu namni duraan afaan afaan keenya kanaan isin himu jirra. La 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 warri duraan afaan keenya kana jejje arrama cuftinuu afaan Oromootiin nu dubbisu jiran warri duraan nu dubbanne hundi ni bara. Akkam jetta maali yoodha olii gadi nu dubbisuu eegalanii bara. Duuba alhamdulillahi rabbil aalamiin baga garre guyyaa kana. Duuba kanaafuu baalli bahar gamoodha afaan Oromoo kanaan himu jirra. La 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 warri duraan afaan kana fi balleesses ilmaan fiillee barsiifatuu dhabee sheenaa fi eegeen garboodaati yan duyda duuba san jirti. La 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 amma gabbu'anii qacellotti ilmaan isaanii haa qaraasifatanii afaan Oromootiin. La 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 abbaan fedhe biyya teenya Oromiyaa keessa jiraatee afaanii fi afaan Oromoo yoon baratin booda namni warraa bitu taa'us hin jiru keekkadha. La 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 maaliif jenna namni waa takka irraa bitu hin jiru. Hanga duratti Finfinnee dhufnee asii afaan maariyyoodhaati namni kana kutte sun yeroo sun kutte alhamdulillah. Kana wanni jechuu qabnu afaan keenya kanaan isinii himne dhukkuba gurguddaa meeqatam galmee tunis insha Allahu ta'ala bitamuuf jiraatti akka gaaritti uummata Oromoodhaatiif afaan isaanii bareedaa kanaanii fi afaan adda addaa hundaanii bi'iznillaahi ta'ala. Kanaafuu dhaamsi isinii dhaamnu jabeeffadhaa waan keessan jabeeffadhaadha. Afaan keessan jabeeffadhaa akkuma diin keessan diin islaamaatis jabeeffattan sanitti ammaas ifi wallaalina. اعرفوا أنسابكم ثم صلوا أرحامكم جنبين عليه الصلاة والسلام تعلموا من أنسابكم ما تعرفون به ما تصلون به أرحامكم أبو أفن سبق يسنيس ولا لنا بردا نبي تنوجه جبر تعلموا من أنسابكم إف ولا لنا جي غافة درا نتي أفان كين يدبن نتي أورمو را غافة جن غافة أورمو جن بيات أدا خيستي يا أبي أورما غرتي إف تولت تاتك أورما ماريو جو يعني gaafa san dubbiin hin laalamtumma alhamdulillah. Jibbee jaalatee namuu afaan keenya barachuudha qaba warri biyya teenya keessatti fayyadama barbaadu. Kanaafuu isaan dhiisii warri biyya faranjiidhaa ka dhufe afaan orma kanaa barachuu qabnaa gaafa dura Oromoon gartee gootummaa siisan turtees biyya isaanii keessa namni yoo afaan isaanii beeke malee hin bahu namaa hojjeessanii jedhanii. Akkasitti afaan isaanii mi'aawaa taaluu samaa'u haa jedhu. Dhageeffatuu isaa mi'ooytu san jedhanii bar. Kanaafuu wanni jennu afaan keenya kanaan isinii himne kunoo dhukkuba akkanaa kana gurguddaa akkanaa kanaaf bahar gamoon biyya teessan jirtu kan dawaadha. Feetu akka shaayitti itti dhugi. Kana bira kunne dhukkuba hamaa kana kana bira kunne inni kudha jahaffaadha. Baalli kee yaani baarzaafii yookiin bahar gamoo maaliif dawa yoo jenne أوراق الكينة تنظم معدل السكري لمرض السكر ammas baalli siidhaa dawaa dhukkuba sukkaraati dhukkuba sukkaraati la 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 dhukkuba sukkaraa as deemi biyyuma faranjiitti as rifachiisanii daranuu gartee hamilee gasi buusanii duuba akka shaayii xiqqishuma fudhadhuuti dhugi dhiisi kiniina isaanii duuba duubacha kaayi la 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 asiin kana sii qabaatu gara kaanin dhukkubni biraa si dhufa ammaas kunu gaafa kaan san si wallaana jedhanii odoonuma januutu chichi si qabaniitu مع السلامة waan nagayaa nyaadhu waan nagayaa uumama rabbii ka jiru kana ifii ji'ina dhugii jedhan dhadhaan biyya teenyatti siif hin dawaa qabaa yookiin waa qaba. Kanaafuu wanni jennu kunoo irraa insha Allahu ta'ala hangana irra hin dheereessinu kiinaan ammatti deemu wilitti deemu teenya muka himneef hin miti baarsaa fi yoom duratti dhaabdanii miti hargama wilii dhaaba guddisaadha. Gam tokkoon mana saniin jaarattanii gama kaaniin kunoo laa. أسماء إفما هاخميتي قنا إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله سنين درا ركوبة سنين سنا غرسيمنو بيكوت ركوبة سنغرسيسي ركوبة غرتي ما سفلس كجاني لا لا كامنا ما كايني قدلا قبني لا لفان فيتين ما قد أدقب خنولال قامنا ما يساتو كان تشرفيت أفان إنما دفا قام خان والبافني نمان غرسيمني ديف سيغله خنو كان qaama namaa uree achi fixee waan adda addaa namoo dhiiga olii gadi nama akkuma daawwit reefuun tana cusa dhiiga namaa gayyaa isaa qaama si diimessee waan biraa si godhe kunoo kana arraafa asumarratti haa dhaabnu ilaa hunaa wa sallallahu wasallam alaa nabiyyinaa muhammadin wa alaa aalihi.